tokkummaa yoo jedhu tokkummaan waraana qofa irratti miti kan ibsamu. Garaagarummaan fakkeenyaaf sabaaf sablammoota jidduu jiru miidhagina garaagarummaan keenya miidhagina keenya jenneetiin garas tiikuu dandeenya. Gaafa gara misoomatiin fudhannu misoomni bifa garaagaraatiin hojjetama. Misoomni kun injifannoo fi bu'aa gaarii argachuu kan dandeenyu gaafa waliin taane gaafa wal utubne. Qaleessa waa meeqa abbooleen keenya akaakoon keenya miilaan deemaniiti kana nuu fidan. Waan isaan nuu fidan kun immoo nuti immoo isaanii wajji harka mirgatti nuti wal qabannee warri ma jiru kun indaganaa harka tokko taanee nama afaan keenya garaan keenya tokko tahee bilisummaa keenyaa wajji harkaa mirga wal qabannee oluma deemna. Wantoota duubatti hafaadhaan xaliyaaniin ayyariidhaan meeshaa teekinooloojii hidhattee tokkummaa waan qabaniif mo'aniiru. Tokkummaa isaan ittiin mo'an sun nuyifarra dhalootaarraa kanaaf galaadha. Nutillee dhaloonni har'aa kun dhaloonni biyya Itoophiyaa tanaa dargaggoonni illee beektonni illee tokko taanee kan waa'ee dinagdee hojjetu dinagdee irratti, kan waa'ee barnootaa hojjetu barnoota irratti, kan waa'ee loltummaa hojjetu loltummaa irratti, kan waa'ee qonnaa hojjetu qonna irratti. Hundi keenya karaa itti bobba'an hundaan tokkummaa keenya karaa itti hundaan gama teekinooloojiidhaan gara guddina biyya kanaa dinagdee biyya kanaa keessatti ga'ee keenya baachuu qabna jechuudha. Seenichi immoo jabaatee itti fufuu qaba. Keessa keenya kan ture immoo gootummaan kaleessa har'as jabaatee kaleessa gocha abbichuun asitti gochaa turanii gootonni naannoo kanarra jiran keessumaati irra guddeessanii asitti tokkummaan dargaggoota ijaaranii fardeen isaanii kaachifatanii lafa amma kana kiiloomeetira amma kana dheeratu deemanii injifannoo gonfatanii galan kana nus dhaloonni irraa jabeessinee itti fufuu qabnan jedha. Tokkuma ta'uun nu barbaachisa. Tokko yoo taane harka mirgatti wanni baduun jiru. Yoo tokko ta'uun immoo addaan faffacaane bikkayyuma deemna. Karaa dawaa kanaan immoo waa beeqa baay'een natti dhaga'ame. Gaafa wal dandeenye gaafa waliin taane wanta barbaannu galma guddaa ga'uuf dandeenyaadha. Misoomaatis barnoota keessattis kallattii hedduun hiikuu dandeenya jechuudha. Uummanni maruu harkaaf harka wal qabatee sabni martinuu. Wal jaalatu wal jibbaa dhiisuu irraa baratu tokkummaa ofii cimsee biyya ofiitti guddisu misoomaan nageenyaan jaalalaan wajjin jiraatu Itoophiyaan tun nu mara bicha abduu hin taane Afrikaaf illee geetti.